Addunyaa yoomuu namaan guutamtu, facaatee waliin namaan qabamtu, bareedduus nama waartuu dhabamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuutu hamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuu hin qabdu. Dhaamsi koo akka Rabbiif bitamtu, yoo sanarraa bor hin ergaramtu. Addunyaa yoomuu namaan guutamtu, facaatee waliin namaan qabamtu, bareedduus nama waartuu dhabamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuutu hamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuu hin qabdu. Dhaamsi koo akka Rabbiif bitamtu, yoo sanarraa bor hin ergaramtu. Jiruun duniyaa madda gaddaa, namuuni gaddaa, namuun gammada. Guyyaan tokko gammachuu kun gaddaa, guy tokko gaddiite kaan gammadda. Siin guutamtu waan baay'ee baraadda, yoo san argattes tan bir barbaadda. Tarkattee dhiiftee tan dhabdee faadda, halkaniif guyyaa sisuma gaadda. Yoo raftuus kaatuu sisuma yaadda, tan qabdu dhiiftee tan bir shammadda. Yoom tan argatteen boontee gammadda, osoon gammadin dhabamta gadda. Gammachuuteen haawwu jaarsi badda, gammaddee gaddaan boochisuu qabda. Maafi gammachiifta jaarsa badda, maafi gammachiifta jaarsa badda. Eega uumamne duniyaarra dhufne, hogguuni fiinaa haram fudhanne. Waan feenu urkachuuf takkaan laafanne, barbaada jirra barbaachan dhiifne. Hirriba gaarii arganne hin ciifne, ciifnus ni yaannaa yaadne nun dhiifne. Bishaan soogiddaa kan namni hin dhuyne, dhuguuf dharraane dhuyne rarraane. Dheebuun gubanne dhabaa waadamne, tan jirtu dhiifne tan jirreef dhumne. Tan jirtuun garuu harkuu dadhabne, tan jirreen jirtu tanaafuu dhabne. Aduu guyyaadhaan shaamaa qabanne, barbaada jirra waan nutti nafne, barbaannuun garuu garaa gubanne. Sababsaa osoo Rabbiin gayanne, tan dhabne maraa qaxanuu kenne. Tan qabnuuf shukrii Rabbii galfanne, tan dhabne sabriin isa gaafanne. Nirkannaa abshir yoo Rabbi hirkanne, nirkannaa abshir yoo Rabbi hirkanne, nirkannaa abshir yoo Rabbi hirkanne, nirkannaa abshir yoo Rabbi hirkanne. Hiyyaadin lubbuu tiyya abshira, arraa fi boruus Rabbi siif jira. Waan dhabde hundaa isaa siif hira, yaammannaan dhufee gahee si bira. Gaddaa gammachuun harka isaa jira, fayyaaf dhibdeenis isuma bira. Harkataaf dhabnis lachuu isarra, argama ammaas isumaan dabra. Waan jabduus isaa laaftu jijjiira, tanaafuu narraa yaadin abshira. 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 Yaaduun lakkisuu namoonni yaada, yaadni addaa kun sanduuqa yaada. Kunis taa'ettan sanduuqa yaada, silaa namuu waan gaarii barbaada. Hunda keekaabaan naanna'uu yaada, hunda beeddi xeerra if barbaada. Asiisa garaan naanna'uu yaada, kan keessi tolee guuttata waada. Hanga dandeessan toltuma yaada, bakka guddoof waan guddoo barbaada. Tan cimtees Rabbiin namaaf qadaada, irra kaayyannaan si baasa yaada. Irra dhiifadhu siif guuta waada, irra dhiifadhu siif guuta waada, irra dhiifadhu siif guuta waada. Addunyaa yoomuu namaan guutamtu, facaatee waliin namaan qabamtu, bareedduus nama waartuu dhabamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuutu hamtu, isis dhabdee Rabbiis dhabuu hin qabdu. Dhaamsi koo akka Rabbiif bitamtu, yoo sanarraa bor hin ergaramtu. Addunyaan tokko namaan guutamne, dheebuun godaanan warri godaanes, dheebochaa jirra nu warri hafnes, waan baay'ee dhatan barbaanne dhabne. Osoo jaalannu tarraa agabne, barbaachisiidha kumaatam kuune. Kumaatam kaanee deemsatti fufne, osoon argatin duwwatti hafne. Sabriin jiraannaa qalbiidhaa cabne, waan jaalannu haa meeqaatam dhabne. Nama jaalannus meeqaa wal dhabne, osoon jaalatin gargar muramne. Kan du'aan kaanis jiruu wal dhabne, kan du'e beeyne garaa hidhanne. Kan jiruun dhabneef sabrii dadhabne, halkaniif guyyaa yaaddoon gubanne. Ba'aa yaadaatan namni hin hubanne, kophaa baadhanne ba'aan hubamne. Osoo gaddinuu fuulaa shubamne, ulee dirmamuu hin qabneen tumamne. Gubbaan fayyaadhaa keessaan madooyne, namni nuun arkuu akka hin yaalamne. Mawlaani gartaa maanuun dirmanne, garba yaada gaddaa kan itti dhumne. Qaqqabdee maaliif keessaan hin baafne? Qaqqabdee maaliif keessaan hin baafne? Dhaqqabdee maaliif keessaan hin baafne? Dhaqqabdee maaliif keessaan hin baafne? Fedhiin addunyaa namaan guutamtu, asii yoo jaarte sachiin diigamtu. Asiin hidhamtu sachiin hiikamtu, achiin irruudha asiin guutamtus. Kan duniyaa harkattee fiixee utaaltu, fayyaa dhabnaan sun sitti hin mul'attu. Fayyaa san siif deebifnaan guututtu, kannitee fayyaa saniin bitattu. Fayyaa malee isiin sitti hin mul'attu, kan duniyaa dhabdee fayyaan utaaltus. Kan isiin deemtee olii gacheetu, fayyaa qabdu san qabeenyan seetu. Qabeenyi hin bituu fayyaa san beektu, addunyaa harkachuu duwwaa kan feetu. Qabeenyi guddaan fayyaa hin beektu, fayyaan argattaa qabeenya keetu. Fayyaan argattaa qabeenya feetus. Isiin hojjettaa olii gakkaatuun. Isiin hojjettaa olii gakkaatuun. Isiin dhabamnaa manaa hin baatu. Dandeessee teessee lafaa hin kaatu. Dhibamnaan duniyaa harkattuu si nyaattu. Dhibdee ammayyaan garree waan taatu. Dhiigaaf sukkaraaf dhibdee maraattu. Tan haramsi gootu waan mi'ooytu, tan waan jiituudhaas haramsi gootu. Waan goydu nyaattaa jireenya guutu, tan osoo hin du'in du'aa si gootu. Tan hiraarsitee yaadaan si mootu, tan dulloomsitee jismii si footu. Tan hiraarsitee yaadaan si dhuytu, tan dulloomsitee jismii si footu. Tan cortee fittee si gootu lootu, si nyaattee osoo hiraartee ootu. Sanfaa yaadattee fayyaan hin boontu, duniyaa duniyaa caaltu qabda caaltu. Osoo fayyaadhaan ceetee utaaltu, tarkatteef tan dhabde maaf hin laaltu. Tan dhabde irra tan qabduutu caaltu, hamii malee maaf hamdii wallaaltu. Hamdii galchiyaa caalaa caaltu, hamdii galchiyaa caalaa caaltu. Hamdii galchiyaa caalaa caaltu. Hamdii galchiyaa caalaa caaltu. Hamdii galchiyaa caalaa caaltu. Addunyaa yoomuu namaan guutamtu, facaatee waliin namaan qabamtu. Bareedduus nama waartuu dhabamtu, isis dhabdee rabbiis dhabuutu hamtu. Isis dhabdee rabbiis dhabuu hin qabdu. Dhaamsi koo akka rabbiif bitamtu, yoo sanarraa bor hin ergaramtu. Duniyaan fiixee isaa beekaa dubbata, karra harkates boru rakkata. Duniyaan fiixee isaa beekaa dubbata, karra harkates boru rakkata. Karra rakkates boru harkata, dabareen namoota tara eeggata. Waan fedhii isaa eentu argata, addunyaan faallaa ta'uu mul'ata. Osoo bal'oodhaaf hawwu dingata, rakkoo qunnamee rakkoo dhungata. Kaan bal'oo yaamee eegee hifata, barbaadee dhabee abdii kutata. Osoon abdatiin bal'oo argata, kan kalee bu'aa ture rakkata. Kan kalee bu'aa ture rakkata, dingataan bal'ootti tarkaanfata. Bal'oodhaan rakkoo san irraanfata, tan kalee san qaabtu ni qaanfata. Argachuuf dhabuun lachuu dingata, haqqii eeggadhaa lakkii uummata. Rabbi abdadhaanis tattaafata, gammaddee jechuuf jiraata fata. Gammaddee jechuuf jirta yoosfata. Gammaddee jechuuf jirta yoosfata. Gammaddee jechuuf jiraata fata. Addunyaan tun meeqaatam salphifte, kan osoo jiruu jiruu hangifte. Hin duuneen jiruu jiruu hangifte, osoo yaachiftuu yaadaan uggifte. Foon qaamaa nyaattee fittee qallifte, gaddaaf gadadoo fittee tarrifte. Kaan osoo yaaduu sammuu hirrifte, namarraa baaftee kophaa hambifte. Bakka hin taane geessitee kuffifte, dikeerra harkaan boylii laaysifte. Manarraa baaftee ala galchite, gidaara namaa jala tolfate. Dibje'ee rafaa hiraar lagate, kan kalee hiraar hirriiba kute. Fayyaadhaan dhabe rakkate, Maraannaarraa argate. Maraannaarraa argate. Maraannaarraa argate. Maraannaarraa argate. Maraannaarraa argate. Yaabbii dhabuudhaaf teessee hiraarta. Miila waan qabduuf isii barbaadda. Kan miila hin qabne miila faraada. Miila isaa osoo horkatee barbaada. Fedhiin namayyuu tuuta waladda. Kun yaabbiif kunis kophee faraada. Namu waan dhabe hirkachuu barbaada. Kun jaartii takkaaf taa'ee araada. Kun takka harkatee tan bir barbaada. Kun ilmoo dahuu jibbee waan bada. Dahuu diddaadhaaf dawaaniif waada. Kun ilmoo takkaaf dhabee araada. Halkanii guyyaa yaadaaniif waada. Maallaqaan osoo horkatee barbaada. Miliyoonaan irran naqee ziyaada. Dhiyoo fi fagoos deemee barbaada. Waa wal quban qabu namoonni yaada. Tan yaada wal dhabdu sundumti yaada. Kun tayyaa dirqatee guuttata waada. Kun barbaadee dhabee zalaalamaadha. Addunyaan dhumtuu tun ganda yaada. Rabbiin gayyadhu yoo siif gadaada. Siif ta'e sirraa xiqqeessa yaada. Atis jabaadhu cimsii baada. Atis jabaadhu cimsii baada. Atis jabaadhu cimsii baada. Atis jabaadhu cimsii baada. Addunyaa yoomuu namaan guutamtu facaatee waliin namaan qabamtu. Bareedduus nama waartuu dhabamtu isis dhabdee rabbiis dhabuu toomtu. Isis dhabdee rabbiis dhabuu hin qabdu. Dhaamsi koo akka rabbiif bitamtu yoo sanarraa bor hin ergaramtu. Mana tokko dhabee hiraara, mana meeqa meeqa ijaara. Magaalaa taanii taanis taraara, walitti dhaabee bikkayyuu ijaara. Gamoo wal gubbaa tuulee akka gaara, tanan arkuu tan biree firaara. Isii dhiisee tan jirree firaara, isii dhiisee tan jirree firaara. Fedhiin isiin guutamtu duniyaan zaraara. Namuu waan gallee alaa hiraara, qabaataaf dhabaan isiif haraara. Kan deemuun bahin dibdee haqaara, tarrisee labbaa galchee khataara. Gugguutee taa'ee yaadaan taraara, dheebuu bahuu dhabuudhaaf hiraaraara. Guyyaan isaa dhumnaan isiirraa qaara, kan nyaatee kuufee hin baane daara. Qabri galchanii uffisan daara, tanaaf isaniis dhabuun khasaara. Addunyaa dhabuuf isaaf yaara, kan dhabnaa malee kotaa baara. Hidhamee dhaqee gaseena naara, qaalii isaa godhuu dhabuun khasaara. Ganda lachuu daaroyteeti taata daara. Qaalii isaa godhuu dhabuun khasaara. Qaalii isaa godhuu dhabuun khasaara. Qaalii isaa godhuu dhabuun khasaara. Ganda lachuu daaroyteeti taata daara. Kun shaarame aangoo dhabee hiraara. Kun shuumame akkan dhabnee firaara. Kun jaalatee dhungoo dhabaa firaara. Kun fuudhee ilmoo dhabee hiraara. Duniyaa harkatee guuttatee zinnaara. Maallaqaaf midhaan illeen haddaara. Ilmuusa nyaatu dhabnaan hiraara. Yaa Rabbi irraa banii ijaara. Kun horee ilmaan guutee dachiirra. Maaliin isaan nyaachisaa firaara. Kunis waan fuudhuun dhabnaan fiyaara. Yaadaan taa'ettaan diigee taan jaara. Sokkasiin rabbiin gabbuusee gaara. Qabritti galchee taasisa daara. Qabritti galchee taasisa daara. Qabritti galchee taasisa daara. Qabritti galchee taasisa daara. Kun nyaatee qaamaan xiqqoo furdate, ka'ee gattaa'ee ka'uu rakkate. Hawwiinsaa guddoon osoo gallate, qallina isaa kan dursan argate. Gammachuun isaa nafne guutamte, qonni maan beekuuf irratti uffate. Qallina rabbiin kenneef tuffate, gabbinaaf hawwaa osoo gabbate. Warri gabbate ittiin rakkate, akkam ta'uudhaaf deema gabbate. Eentu gabbinaaf kun dhibba bite, naaf himi meeyaa turaa yoo garte. Naaf himi meeyaa turaa yoo garte. Naaf himi meeyaa turaa yoo garte. Addunyaa yoomuu namaan guutamtu facaatee waliin namaan qabamtu. Bareedduus nama waartuu dhabamtu isis dhabdee rabbiis dhabuutu hamtu. Isis dhabdee Rabbiis dhabuu hin qabdu. Dhaamsi koo akka Rabbiif bitamtu, yoo sanarraa bor hin ergaramtu. Kun ilmi baree baree fixate, taa'ee barsiisuus carraa argate. Osoo barsiisuu duniyaa rakkate, kan duniyaa qabuuf hawwuu mudate. Osoo akkasaa duniyaa argate, bitaa mirgattis baasee kannate. Waa isaa nafnee fedhii guuttate, kunis kan duniyaan horee guddate.